Let's go Finfinnee. Wal argaan haa taatu. Biyya biyya baakiyya teessoo gafannan jeen Oromiyaa dhiiga lafeetiyya biyya baakiyya ilmi abbaa. ማንነት የረሳ በሰላም ገባ። Guyyaa lama dagattee hin jenne. Guyyaa lama dagattee hin jenne qaras beeka. Akkam. Wal beeynaa naafsi. Soddaanatti fakkaattee barsitti erge. Wal si fakkaate. Wal si fakkaate. Si kennuu ibsa shan. Ibsa shatti naa kennu. Akkam? Nagaa. Fayyuma. Fayya fayya galata rabbi nagaa. Nagaa akkam? Jirra warra Gurbaa kana hin beektu? Warra Boorana. Eessa jirtarree? Ati hin beektu gurbaa kana? Hin beekni. Hin beeku wayya namni zabana kana namatti haaraa sodda waan akkana ta'e kaa nagarochi natti akka Dhaga'i. Das jaabaa isa wee aadaan akkasii amma karaa Harargee kana keessa magaalaa keessa osoo hin ta'in karaa baadiyyaa ni jira akkasitti cufattee haguuggattee jechuudha. Das nama jaa. Qoy qoy eenyu sergeen Anuu biyya galeetiin akkasitti heerumuu deema amma irra deebi'ee jechuudha. Ibsaan irra deebi'ee akkasitti wallaahi naa manaa dhugaa kiyya bar mana ummaati jirra akkasitti shaffanamee bahuu deema gaayis. Ayi min ችግር አለው? Boottee fa'aa jechuudha. No gaa yaa'u amma dubartiin ammaa eessatti boochi miti. Egaa aadaa goote guutuu qabda akka shari'aa goote. Taayitaan ta'ee kan hin boo'e maaliif jennaan ummaan tiyya bakka nagaatti wallee takkaa jira. Nama itti nama geggeessan Harargeetti. Ani sii jira dhaggeeffadhu. Dakaarii dakaariin dareereessaanii deebisiina. Makiyyaa makiyyaan tageessaanii gegeessiina. Gegeessee gegeessee saanti gaayaa tanaan dhangaayaa. Aboo nan boochisiisa. Ay ammuma eegalte amma fadhuun. Gaarii fadhu taane. Naqalaan hin jiru. Biyyatti dhaqneeti akkasitti sargiin keenya biyyatti ta'a. Ibsaa saahiboota isaa ijoollee baalee akkas coroonii dhufanii akkasitti mana uummata jirra. Yoo sargii biyyatti godhanne beelloo qofa uffadhee wiliq wiliq hin jiru achirraa na baasani gaayis. Rakkoon qabu ani taa'ee si boochisa barnaasi hazanii sitti qaba. Alqasa na Gaafa qaba na sadii da'aa gadhiisa. jechaan illee. Ee si boochisa jala taa'e. Bakka amma deebinee ammaan achi waliin arginu makkee kiyya. Amma heerumte. Ijoolleen baay'een hin dhaqan. Maal hin dhaqa wallahi. Fattuun. Ay maal taatan ani abbaa biyyaati bar biyya guutuu akka irreechatti Oromoo yaamaati. Dhaga'i Fattuma amma Duubaayitti godhatte moo biyyatti godhatte sargii Alfannuurii wajjin. Silaa biyya ta'e dasna jedha. Beelaan asii garaa isaa guuturra. Hin turtanii? Haa inshaallah በቅርቡ ነው። ኒካ በቅርቡ ነው ግን ሰርግ እኔ እንጃ እኔ እንጃ እኔ ሰርግ ኢትዮጵያ jedhee yaada malee ያን ያህል የሰርግ ጉጉት ያለን ሰው አይደለሁም። እኔ እንደዚህ ድግስ ሰው አብልቶ ሰው አጥጥቶ መጨፈር ምናምን ያን ያህል fedhii akkasii san sammuu kee keessa hin jiru ግን yoo jiraate ደስ ይላል። Maal ቢሆን rakkoo ደስ qaba ይላል። namni yoo nyaate yaada tiyya namni haa nyaatu. Lakki asitti siin hin jenne biyyatti siin jedhe. Duubaayitti nyaachistu ture. Yoo ka nyaachisee ijoollee mana madaamii walitti qabee nyaachisa malee uummata ala jiru kana ka garaa bara. Michuu baay'een qaba lixa biiftuutirra sagoo gahini Oromoota mara yoo lubbuun jiraanne turuullee wal garra sagoo gahini naatee dara olii ol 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 akkam. Michuu baay'een qaba lixa biiftuutirra. Sakoo gahini Oromoota mara. Lubbuun jiraanne turuulee wal garra. Ka biyya galee gizeen amma Jimma dhaquu si galee manuma adaadaa kiyyaan gala. Adaadaa kiyya bira gizeen boqadhu gaa namuu taaziyaa dhufa kaa si galee akka haaraatti taaziyaa sitti dhufa. Taaziyaa maazarii natti dhufanii si galee torbee takkaan alan mandara sana keessan taa'u si galee torbee takka taa'ee deemee paaspoortiin baafadhaa. Kazaa obboleessa kiyyaa waraqata baaseen ergaa fi gizeen isaa waraqata baasee ergee ka'u maaliin godhaa. Bakka paaspoortii baafannaan namni wayii ispoonsara sii taanaan jedheera Dubaayitti. Ispoonsara naa ta'anii Dubaayiin deema. Dubaayii deemeen dalagaa dalagadhaa jechuudha. Mana madaamis yoo ta'e. Duubaay deemuu si wayyaa biyyi Duubaay sun siini taati garuu yaa uummanni Duubaay hedduu ulfaataa bara. Yaa dalagattee jiraatta maakayyee dalagannaan immoo waan nagdii kanatti gobaziidha. Niin dalagadha. Dalagaa haa ta'u malee maaluu Guys. Jaartii laman barbaada. Jaartii laman barbaada. Jaartii lama akka Mubaarak Musammaan ta'e hin booda Mubaarak Musammaatu xiqqoo malee Faatiyaatti qaraanee kaane. Nu harkaa kutee kee Mubaarak Musammaatu tarabbiti deebite jechuu. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Subhanallah, Subhanallah inni deebisne. Booda miidiyaa kanarra fiigu deemta obboleessoo. Barri kun bara jijjiiramuu, bara namni maallaqa itti fiduu, maallaqa itti dalagatee, itti tujjaaromee, mana itti jajjaaratee, makiinaa itti bitatee, ilmoo isaa duroomsee jiraatudha malee bara jaartii lama wal lolchiisuu miti. Jabanaa tokko irratti taan asiin hin danfiseetti, taan asiin hin danfiseetti. San booda achi habiibi yoo rifeensi akka sirra jiraatu barbaadde na dhaggeeffadhaa wallahi dhiironni yoo rifeensi akka isinirra jiraatu barbaaddan malaaxaa ta'uu yoo hin barbaanne jaartuma takka fuudhaa. Yoo sammu haa malaaxoonu jidduu tanaan sanuu malaaxaan asiin isinitti hin baatu beekadhaa. Malaaxaan asiin hin eegaltu jechuudha. Ta asiin eegaltu ni'imaadhaa bar. Malaaxaan asiin eegaltu ni'imaa rabbiiti bar. Jidduu tanaan eegaltidha. Jidduu tanaan akka waan shigginyii Abiyyi dhaabee sanitti akkanatti ollaalti samii kanatti yaa rabbii kiyya yoom na fudhattaa? Asiin banamtee yaa rabbii kiyya yoom na fudhattaa jetti. Roobni asumaan itti rooba hancabbiin asumaan itti roobti maal dhokke gizee wantiin dhukkeen asumaanii biki kun bakka mucaan san booda asii jaartiin taan paamparsii fidii kottu ittiin taan aannan fidii kottu jetta. Tasa dogongoree mana biraa seenee faa paamparsii keessa jechuudha. So diila kana maaltu isin cinqee guys? Wallahi hin gubattan Arsenal takka takka.